Asham, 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 asham. Ay, asham. Ay. Yeah? ويدبي عجايبة أي دبي عجايبة ويدبي عجايبة ويدبي عجايبة جاوربو شيك أبوتا ويدبي عجايبة ويدبي عجايبة أبو بنت لوينا مي ويبنن ومئة يا ويدبي عجايبة دبي عجايبة دبي عجايبة Osoo gaafaa'oo gurrana irraa murte jette janarreen gaafa fayyaa akkami jirtamme waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh bagana gayaan dhuftan waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh invite share goda abo pi jawwen kale pipi ni marache mashallah يا أبو جلال أمة أورومو نمنيكو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جال زيز قدي ميشير قدي invite قدي أي دفجي أبو خلي أكم قدي لينشي سبا أي جوي برخون كنا ربي أورومو خني بر نميتشخنا بر أصون إنجالا ندي قرتا بر Osoon hin jaalanneen siin jedhe osoon hin jaalanne deeggartaan siin jedhe jaawar kana waan taaneeti michuu baay'een qabaa lita beektotirraa dhaamsa koo gaheeni jaawar maamma bira turti malee piippiinuma diiddaa waa takka yaadini jaawar keenya hadaraa jaawar yaaboo way qeerroof qarree dubbisii oromoo tamaraan ijoollee oromoo dammaysi jaawar gangawaaldan na wallee haaree bara haaree ittiin qopheessuu deema isin bitachuu qophooytanii وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكمل جرتمه كقاليون كقشتيون ببردو يولي سبا إلمان سبا شير إنبايت قرام شير إنبايت قرام ولين دكبا وانا كسينوتين دبتنا وان جذبا اسنماتو نما سياسات يعني وان ما قابا بالرئيس تنتنا ازجلت نتول بيناسي تكاني سي نامور مود الدنگر بقتي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وبليس ربي صداد دوتي أني أمتا خيس إنيو جرا أني بر نمو مجاور جلق دو أركيتي إذا لبو ما في دابنو من سياساتو قوتون جبا غرباخا تيبا ديبا ربي براشو قلو وانا منور قيسو غربا ربو ما جالا لخنف يا ربي جاور جالا لخنف نوفيس كني جا هنا فاليسا jaawar waan takka ingaliniif namichi shayxaantichi kunillee jaalala ummata harkatee deeggarsa ummata harkatee noobilii addunyaallee fudhate jabeeffachuu dadhabe jaawar garuu jaalala sabaa kana jabeeffachuu beeka jaawar garuu jaalala kana jabeeffachuu beeka hanga isin sheer gootan sagantattiin seenne sheer invite godhaadha walii daddabarsaadha laal oduuni nan fidu ni beeytanii isin ana caalaa isin tuna beeka dubbiitii jagartee yeroo hundattuma dhuftani arra dhimma dirre dhawaatis akka gaarii gaqqabeetiin irraa dubbadda dhimma oromummaatiis gaqqabeetiin irraa dubbadda injifannoo woobootiis gaqqabeetiin irraa dubbadda maaliif dhimmi dirre dhawaa amma ka'ee hafarfamaas gaqqabeetiin irraa dubbadda
وهند سرتين رادو بچو ديما اسمال قوتا ونن نونغر غارتن انفايت شير قفانا نونغر غارتني دنديسن إذا ها أي ها جمعي لبانغور غلقا مسوسا هيه أما جرسا غنتا خينيا سينا اسن انفايت شيري اتمدادا الردي بودان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبركاته سنين جيتشا وروتن سلامتا تنجنة أكم يويا نجوما أبوليين كينيا كمسلمة ككريستانا إبا بغنا غان دفت شير انفايت قداجين هندنو بغنا غان دفتن أكما بيكمو متدورين تييرو كميو حالا يرو وجدت حالا يرو جتشون دينجي نجينيا وهند إفكيس بادتا جتشو duraan dursuudhaan ilmaan Oromoo tokkummaan keenya injifannoodha. Tokkummaan keenya humna. Diinni wanni inni diiguu barbaadu, wanni inni balleessuu barbaadu tokkummaa keenya. Laal paartii tana keessa turre. PP'n tun waan irra nu leenjisaa turtee jira. Haga dandeessanitti nama wal shakkisiisa. Adda baasaa, adda fageessaa jechuurra si leenjisanii jechuudha. Yaa obboleeyyan kiyya waan beenurraa isinii dubbachuu jirra. Memma warra PP tana deeggaru laale. Yeroo hunda gosummaa fiigan, amantii fiigan, anaa ganda kanaati, anaa gosa kanaati, anaa maarree kana leenjiidhaa jechuudha. Doktareetii sheexaantichi qabatee dhufee kanaa jechuudha. Ifi eeggadhaa yeroo hunda. Dhimmi dirra dhawaa dhimma Harargee qofaa miti. Dhimma Oromoo guutuuti. dhimma Wallaggaati, dhimma Wallooti, dhimma Arsiiti, dhimma Oromoon guutuun bakka takkaa kutaan 11 bakka takkaa gabbee iyyuu qaba malee namnummaan gartee Harargee qoftiin iyyuun sigalee dhaamsa dabarsu qabaa jechuudha. Kun hin barbaachisu jechuudha. Sigalee Dirree Dhawaa yoo fuudhamte Oromootti uffatame. Baale yoo fuudhamte Oromootti uffatame. Muyyaale yoo fuudhamte Oromootti uffatame. Warri gurraachaa kun yoo chi Wallaggaa as deemanii Asoosaa irraa as deemanii Asoosaa fudhatanii mislaawu yoo Oromootti uffatame. Yoo Walloo Amaarri gad deemee fudhate Oromootti uffatame. Akkasii yaada. Akkasii yaada malee akka waan gartee dhimma gartee ganda tokkoo dhimma garee takkaa dhimma akkasitti biran dabrina akkasitti yaadina. Duraan dursuudhaan deeggartoonni dhugaa deeggartoonni haqaa baga gammaddan baga gammanne jawwalleen kalee gabbee dhugaa ummataa sirri dubbatee ummata hanga inni daawwatamee gartanii jirtanii jechuudha. Ummata hanga gasseenee daawwate gubbarraan ka daawwate miliyoona taabee warra gasseenee gattuqee daawwate hagam takkaan akka daawwatame viidiyoon isaa ammatti hagam takka akka jirtu baga arkitanii jechuudha. Ummanni hagam takka dhugaaf hawwe hagam takka qophaawe hagam takka ummanni bilchaachaa jira jechuudha. Nama arkisiiftii jechuudha. Eegaan hangana siinjee booda Dirree Dhawaa arra dubbii Dirree Dhawaati. Dubbii Dirree Dhawaa dheengadda dubbachuu turre. Gaafa heerii seenichi keessa kabajamu ani iyyuun ture jechuudha. Warri arra iyyu kun warri arra ijee gurra lamaan qabatee iyyu kun kaadiree mootummaati diyaaspooraan. Dabil ejentiidha firraa eegaa nuti wal beeyna. Warra dheengadda Khadiraa Joowar yookaan Kadiir Joowar kan isin jettaniin Minisootaa tanas simatee nyaata afaan kaayaa ture. Wanni ati dalagu jirtu waan ajaa'ibaati. Jabaadhu Oromoo buqqisi. Jabaadhu seenaa Oromoo jijjiire. Jaldeessaa hunda maqaa jijjiire. Kursii Oromoo hunda hiree. Sigalee Oromoo dhabamsiise gaafa nuti jennu nurra duuluutu warra tureetu arra waan akka Dirree Dhawaa Abiyyi dubbatee akka waan Dirree Dhawaa ta Oromooti jee murteessee huu ijee gurra qabatee iyyuu jira jechuudha.
namni tokko yoo si dhungate maaliif na dhungatee jiyaati yoo si arrabsee maaliif na arrabsee jiyaati abiyyi maaliif arra waa'ee dirra dhawaa kaase maaliif dhimma dirra dhawaa dubbate qaama keetirraa waan takka waan hubachuu qabdu qaama keetirraa mataa kana ol bakkiif qabattu ni hafe biyya san keessatti muummicha ministeeraati ol namni aangoo qabu hin jiru jechuudha osoo waan afaaniin jeessan kan itti amanu taate dirra dhawaan heeraan ala taa'u jirtii je'ee heera kabachiisuu qabu dirra dhawaa ka deebisuu qabu oromoodhaaf isaa jechuudha garuu kijibaadha ni kijibe amma waan jiruun isinii himuu dhufee jechuudha waan hin keessaan information qabu gurbaa dheengadda viidiyoo waraabee Oromoon aananii fi killee gurguratti malee dirra dhawarraa maal qabdi jeessan viidiyoo gurbaa sanii gabbe ugaasonni afaan soomaleetiin ugaasa jama abbaan gadaa guutuun soomaleen qabduu fi kaabineen hundinuu walgeessan irra jirti dubbatte deebiin gurbaa sanii kennamte gadi hin baane waan ugaasonni jan gadi hin baane hirmaannaan uummataa takkalleen gadi hin baane maaliif viidiyoon takkittiin sun qofti gabbaate waay meef gaafadhu viidiyoo gurbaa sanii takkittii san qofa keessaa fuudhanii miidiyaadhaan maaliif balballoomsuun oofuun barbaachise gurbaan sun eenyu dura kan beekneef hin gurbaan sun gaardii Adam Faaraatii fi isaatu ilmaan adeerraniiti mana Adam Faaraa gala gurbaa amma dura torbaan tokko dura abiyyi biiroo Amashideetii fi Adam Faaraa biiroo isaanii yaamee diraamaan kun akka dalagamu qaceelfamni kenname jechuudha torbaan tokko dura ozoon paarlamaan deemsisuuf guyyaa lama hafe Adam Faaraatii fi Amashidee yaameeti karoorri itti kenname maaliif karoorri kenname abiyyi kun nama akkam ture nama Oromoorraa dhiinsaa keessatti harka cirsiisuu ture gudeechisuu ture Oromoo buqqisuu ture bakka iddoo rabshaan jirtu guutuu takka takkatti dabaasee beekaa jechuudha waajjira san keessa ture waajjira san isa faa hundeessee jettanii ittiin dhaadattanii waajjira Oromoo gudeechise Oromoo salphise Oromoo buqqise Oromoo biyyaa baase waajjira san inni hundeessee jedhaniiti barfaarsee bulaan dhaadataani sila ani hundeessinee osoo nama mataa qabu taate ani hundeessinee jaabar waajjira san caalaa ka Oromoo miidhan jiru namichi iddoo madaa Itoophiyaa tana takka takka beekaa jechuudha ichi keessaa abbootii isaatiif waan Oromoo basaasaa ture sabaa sablammii basaasaa ture sirriitti takka takka beekaa jechuudha takka takka beekaa jechuudha gaafiin sunuun gaafatamne dirra dhawaan gaafatamne walqaayiti gaafiin paarlamaa keessa gaafatamne maaliif dirra dhawaa tuqe wali buusuu deemaa jechuudha wali buusuun jireenya isaati urmii dheereeffachuu waan in takka jala muree isinii himuu qabu soomaleen dirra dhawaan ta Oromoo ta'uu ni beeyti jijjiga ta Oromoo ta'uu ni beeyti sigale jijjiga ta Oromoo ta'uu ni beeyti dirra dhawaa dhiisiti even hargeysa jechuun afaan Oromootiin maali hargeysa yoo jaan afaan Oromootiin ni beeyta magaalaa hargeysa ta Oromoo ta'uu ni beeyti maaliifi dirra dhawaan ta Oromootiin miti jaanii amma dubbii kaasuun barbaachise kaase khadireedha ka waan kan oofu jiru khadireedha ajaja kennamee jira sigale okay yoo ajajnin kennamin yoo dhimma kana gartee warri tihaa godhutti hin jirre ummata wali buusuuf godhutti hin jirre
intala takka ta ummata dirre dhawaa shiite jettee arrabsite finfinnee gurra qabanii fidanii dhiifama gaafachiisan. Gurbaan akkas jeesun dirre dhawaa keessa gala. Bakki inni galu beekamaadha. Maaliif fuudhanii heeratti hin dhiyeessin? Khadiraan Joowar namichi afaan mastii sun si gale subhaanallah maashaallah ka jujjuu sun miidiyaa rabbee maaliif fuudhee heeratti hin dhiyeessin? Yaa waa irraanfachuu jee Hacaaluun. Gaafa Jaawar hidhamee Hacaaluun du'e Amaarri maal jechuu ture Finfinnee keessa? Amaaraa miti. Deeninnatiin Abiyyi ummata Amaaraa hiriira bahe keessa seentee maal jechuu ture? Hacaaluun du'e Jaawariin nu hafee jechuu ture. San ummata Amaaraa jee deeni beekaati kas jechisiisaa jechuudha. Kanu arrabsisiise gaafasiis arraas Abiyyi jechuudha. Deemtu kana gowwaa barbaadadha. Gowwaa kanaan iyyisiiftan, gowwaa kanaan maraachitan, gowwaa kanaan huuwii jechisiiftan gowwaa barbaadadha jechuudha. Ka gaafasiis jecha kana akka jarri deeninnatiin humniti kaachi keessa seenee jiru ka godhe Abiyyi. Arraas akka Oromoon arrabsamtu boobarruuti yetanii nan screenshot godhee yeroo dheertuu dura isinii poosti godhe laalaa deemaa dhaqaati. Oromoorraa abdii muradde, Amaararraa abdii muradde, Tigrarraa abdii muradde sabaa sablammii xixiqqoo kana walitti qabateeti waajjira san leenjisuu ture wayin arraarra siikata ba'e. Naannoo dheengadda Soomaleen naannoo 14 paarlamaan Soomalee taa'ee lallabe tokko mormanii jiranii. Hin mormine jechuudha. Shimallis hin mormine, Shimallis maal harkaa qabaami wadalaati. Abiyyi mormine jechuudha. Sigal. Maal keessi jedhame sun nyaatee dhugee farsoo isaa quufee nyaachuu dhuguu rafuu dhuufuu kana qofa hojiin isaa malee telefoonatti dawwalamu eeggachuu qofa humaa keessa hin jiru. Sigal. Walaikum salaam wa rahmatullahi. Waliye. Saniifuu ummanni keenya hin dogoggorina dirre dhawaa eenyu ol Soomaleen ni beekti ka Oromoo ta'u lafa afran qalloo ta'u Rabbii fi namni illee sirri beekaa jechuudha. Kar tokko ndaku Soomalee waliis lollee beeyna waliis fuunee beeyna wajjiis jiraannee beeyna gootummaa Oromollee beeyti. Onne isaanillee hanga geessu wal beeyna. Soomaleen nun dhibdu. Ajandaan kun maaliif ka'e? Abiyyi Shaabiyaa baqatee jira. Sodaatee jira. Ajandaa laga diimaa firraa jijjiiruuf deema. Qabaddu dubbiin ansiin juutan. Asiin girri kaasee ati ganaa kana kuttaa inni ajandaa laga diimaa jijjiiruuf deemaa jechuudha. Nuti barbaannu dirre dhawaa nu deeffata galatoomi ragaa nu ba'u keeti. Wanni masirraa barbaannu garba diimaa. Namni hundi laga diimaa Abiyyi irraa wanni barbaannu akkanuma gaabeera walii qabaniituma beera idduu ta'anii ka Sheekhanaa Husseenitti baq jechuun hin ta'u. Laga diimaan isinii deebisa. Wanni isin miskiinumtaniif, wanni nageenyi bu'uu dideef, wanni gartee qiyaamaan isin qabatteef laga diimaa dhabdanii nuun jetteemi ololteemi. Ay nuti wanni sirraa barbaannu dirre dhawaa miti laga diimaa sirraa barbaannu. Ummanni Oromoo tana gadin dhiisina anaa isiniin je wayiifin isiniin je ajandaa laga diimaa jijjiiruuf qayyi baarii jijjiiruuf Abiyyi wanni nuti irraa barbaannu sigale wanni nuti irraa barbaannu ajandaa laga diimaati. Dirre dhawaa itti dhiistoo wari dachiin kar tokko ndaytu sigale Soomalee maaliin duchisiise? Qabsoon Oromoo jabaatte hayyoonni Oromoo wal ta'e keessaa fi alaa walit dhufe ka walitti dhufu je hundi walit dhufe ka walin beeku je hundi wal baree kaniin adda baasee je hundi na duubaa walit deebi'e
qabsoon Oromoo jabaattee dhufteeti ajandaa uumnee dafnee Oromoo tana gargar baasuu qabnaadha. Waboon itti jabeessee jira, jawween itti jabeessee jira, hayyoonni keessaa fi alaan itti jabeessanii jiran. Qabsoon Oromoo dhiibdee dhufte konkone welcome walaikum salam. Qabsoon Oromoo dhiibdee dhufte hadaraa rabbiina wajji haa ajandaa uumaa jeeti. Mee abboleeyyan kiyya waan takka laala. Mee viidiyoo mucaasanii malee viidiyoo takkanaa fidi. Mariin sun hoteela Dirre Dhawaa walakka geggeeffamte. Magaalaa walakkaa hoteela ministeeronitti bu'anii geggeeffamte. Viidiyoo mucaa takkitti ka Oromoon killee fi aanan gurguruu malee maal as keessaa qabdi je'e san qofa oofu jiran. Deebiin kennamteef oofamaan jirtu. Yaannichi booda kenname oofamaan jiru. Sigale viidiyoo takkitti san qofa miidiyaa sanuu miidiyaa guddaa biyyattiin qabduun beekaa tamsaasan. Gowwaa barbaadadha. Oromoon amma dhiira qabdi. Nama fageessee waa harkuu qabdi jechuudha. Oromoo shawwadu durriyyee gartee ijoollee biyya alaa ta'uggii Khadiir Jowaar biyya tana dhufe dhayxee nyaata afaan keessi. Khadiir Jowaar iddoo bashannanaa geessiteeti bashannansiifti. Sigale Khadiir Jowaar iddoo bashannanaa geessitee bashannansiifti. Ammoo akka nama Dirre Dhawaa dhimmamu akka waan dhimmi Dirre Dhawaa isaan rakkisee. Sigale akka waan dhimmi Dirre Dhawaa isaan rakkisee way Dirre Dhawaa Soomaleen akkana nuun jette maare adeeroo Soomalee bar qawweetti fudhachuun hin barbaadu uleenuu yaafta. Onnee Soomalee tanuma duraan beeynu. Soomalee yoo wal jala uleedhaan marra lama dhooyti marra sadaffaa akka Ayisuuzii lafa dirre baatee fiiga. Sigale onnee tamiin dhaabbatee dubbata. Ergama Abiyyiiti jechuudha. Kana uummanni Oromoo dhageeffachuu qaba abadan. PP'n amma diigamtee jirti siyaasaan isii jalaa bazabbazee jira. Waan gootuu fi waan dhiiftu wallaaltee TikTok irra baatee diinaa muftii TikTok irra dhufee bar koppiliink share invite jechuu eegalee bar. Nama isaan dhaga'uu dhabanii. Miidiyaa dilasan baay'ataan bitanii. Miidiyaa biyya alaa bitanii. Yuutuubaroota bitanii. Sigale nama isaan dhaga'uu dhabaniiti amma waliin bu'iinsaa deeman. Abiyyi wanni waliin bu'iinsa kana fideef laga diimaa dhiisuuf deema. Ani isinii barreesseetiin jira balaa barruuti screenshot godhadheetiin qaba. Gaafa inni dhiise yaannaa'unsi godhe hunolaalan duriin siime jeetumaan gasii dhiisuu ta'a. Arra siin himne Shaabiyaa sodaateeti Soomalilaandi magantaa seenuu jiraa jee arra siin himne. Ajandaa sangartee dhaadatee way qabaa ganna dhiisaa jee osoon hayyoonni aboodhaaf dubbiin akkanaa miti aboo rabbii jiidhaaf osoon janiini hayyoota dhageeffachuu dhiisee dhaadatee maraatee ajandaan sun akka if duuban deebine bakka if duuban deebine oggii dhaqu mazmuurii hunda gayyaasee garba diimaa miitirkishoo miirliyyoo jechisiisee nama lafa dhiichisiisee sigal waan godheefi ajandaa biroo kaasee jala darbuudhaaf arra kana gaffidee jechuudha. Nuti Abiyyi irraa wanni barbaannu Dirre Dhawaa miti laga diimaadha. Namni hundinuu tanarratti xiyyeeffadha. Abiyyi laga diimaa nuuf fiduu qaba. Abiyyi wanni isarraa barbaannu laga diimaadha malee Dirre Dhawaa miti. Dirre Dhawaa heerinuu deebiitti kenna. Suwwaan rakkoo qabuu miti. Waan sakanditti osoo furmaatatti barbaadee furuu danda'u jechuudha. Uummanni Oromoo waan ajandaan kun dhufeef ergasii himne booda maal gochuu sirri jira? Qabsoo tee jabeessu. Qabsoon teetti mudditee jirti. Hayyoonni kee wal dhagayanii keessaa fi alaan waboo cinaa hiriiranii dhaabbatanii sigalee sirna kana gartee boolla qotanii gadi fageessanii dhaabuu yaan gaafa sirna kee dhaabbate gaafa nama gartee si fakkaatuun bulte gaafa ijoollee teetiin hoogganamte gaafa warra sabboonummaa qabu ilma kee gudeedaatiin biitti qabamte
dirre dhawaa miti hargeessi deebii harkata. Magdashoon deebii harkatti. Lafa teenya irra jiraatan jarri. Nutiin lafa isaan irra jiraanna isaaniin lafa teenya irra jiraatan. Durumaanuu lafa namarra dhufanii gaafa referendamii jedhan dubbiin akkamitti akka jirtu. Amma soo malee muummicha ministeeraatiin gabbee dhiifama gaafadhu jedhanii wuuyya. Dhugaa namni akka soo maleetti mootummaa kanarraa fayyadame ni jira. Bar gandoota 14 lallabataniiti heeraan mirkanaa'ee fi Harargee lixaa tana guutuu bordoddee tana hunda qabatanii Baalee qabatanii Cinaasan qabatanii Muyyaalee qabatanii san gubbarraa naannoo isaanii misoomni kana wal qoodutti jiran adda wal baasutti jiran mee Soomaleen osoo mootummaan akkana ta'uuf ni dhufaa fi gana akkami mootummaa kanarra duulti ka yaada mataa keeti karra duuluu qabu sii malee si hadu'aa jiru buqqachaa jiru buqqa'aa jiru ajjeefamaa jiru jumlaan rashanamaa jiru karra duuluu qabu sii malee Soomaleen jilbaan rashanamaa jirtu naannoo isaanii misoomni akka gaarii deemu jira lafa gartee hawaashi gad je'ee gartee abbootiin isaanii lafa kaanii boonaniiti sigal Amashideetii fi mamma faaraalal qallichitti aanan shayxaantichaa sun boonaniiti waan isaanii ummata isaanii ijaaranii osoo hin dhoysin baay'ata baasanii sigal Proposala qopheessanii shayxaanticha fidanii shayxaantichi farramaa fi jira jechuudha. Mee maal dhabdee Soomaleen arra numaatu Soomaleen kana wallaalteeti. Mootummaa Oromooti. Oromoo biyya bulchee haya badabu. Oromoon maal irraa fayyadame? Ifiif irraa fayyadamu jirti jechuudha. Ummanni kee Oromiyaa tana ciranii jalaan ol ciru jiranii jechuudha. Baaleen ol dhufu jiranii jechuudha. Harargeen ol dhufu jiranii jechuudha. Ichin gamasiin gartee Harargee lixaa tana seenanii itti deemu jiranii jechuudha. Hawaashii gadii san suuta osoon qawwee takka dhukaafne boonanii fudhachaa jiran. Oromoon yoo qawwee takka bitatte harkaa fuudhan. Oromoon maaliin nyaadhaafuu maraachuu jira. Amma gartan Haramaayaa waan godhu jiran. Gaafa nan deengadda break news jee gabaasu jawween irra gabaase gartanii anguyya lama duraan gabaase. Haramaayaa dhumu jira namni keenya xaragamu jira jeetiin gabaase. Gaafa san kaadireen na jala dhuftee misoomarra jirra mitirqisho Oromoo gartee manarra diigu horiidarii janii ilmaan abbaa ilmaan 10 manarra diigu sigal dhukkee godhu Oromoo rakkina malee maal kanarra argatte kanammoo Soomaleen nu caalaa beekti jechuudha hooggantoonni Soomalee. Osoo waan kana keessaa shayxaanticha harkan qabaanne qaallicha abbaa gadaa ifiinjuu kana haati isaati hiree abbaa gadaa afran qalloo ifiinjuu haati isaati hireedha abbaa qofaa Oromoo sigale. Waan mixii qabaa malee aangootti hin kennan ni beeyti VP. Oromoo qulqullutti abadan aangoon kennan. Gaafa dheengadda Kadiraan Jawaartu qabtu dhufeen nama abaaruu ture. Walgahii qabu karaa dhaabeeti Dirre Dhawaa dhufee nama abaaree xayyaaraan Adaama deebi. Arra isaa gabbee dubbatu garteeti. Lafti Oromoo akka ciramtu lafti Oromoo akka ta nama biroo taate Dirre Dhawaa keessa taa'ee dubbatee jechuudha.